Irreecha. Duruma durirraan bardheeraan jalqabee qabsoof jaarraa meeqa darbee nu qaqqabe. Jiidha kaasuutti baannee gara malkaa deemnu waaqa hundaa uumu galata galfannu. Dhoksaa biraan qabuun waa'een irreenfannaa xibaaran xibaarruu jawweedhaaf hin qalluu hin soorrom sheeyxana. Oromoon beekaadhaam haarotti wal gaham jiidha harkatti baatee dachee eebbifamtuun isaaf magarsitee galataaf qabatee gara horaa dhaqaa oqubaattiin jechuuf waaqa isaa laate jiidha leellifataam galaanatti cuubaa marga jiidhaa baate. Ormin jaallataniim waan baay'ee haasa'uun soba kakatanii tahinnaa lallabuun jibba hanqaaqanii keenya lagatanii maqaa meeqa kennuuf isa ofii dhaban dhugaa jal'isanii harka saamuu bare kun ta'uu fi didnaan seenaa xureessanii. Durumaan reenfannaam jiidha harkatti baannee gurmuun malkaa buunee galata rabbiidhaa jiidha baachuu keenyaaf nuttomtuun hir'anne. Durumaan wal geenyaam muka kabajamaa odaa jala teenya. Ummatat muddataam sirni gadaa qabnu hundumaaf fakkeenya. Sila akka yaadaniif baay'ee nu dhabsiisuun adaa keenya bada. Isaan awwaalanuu seenaan jiraataadha. Oromoo gammadaa. Oromoon tokkumaam amantiin hin qodu hora harsadiitti yaalanii dhabaniim harma muraan oleef calii calanqootti. Cubbuu meeqa laaqee ormi daba oleef uumamni ragaadha. Haroon gadoo kuusee gaarri haloo lallabu lagni jiraataadha. Lakki gogeen baduun ragaafsa barbaannaam nuti haroommayyaa lubbuun qeerroo meeqaa lagaanuun deebiniim dhiiga isaaniitti iyya. Galaanniif gaarawwan waan nutti manqabuuf kanaaf leellifanna. Jal'ina barootaa bosonni naasa'u nuti hin dhaggeeffanna. Hawaayii fi qaalluu adbaarii gabbaruu kana nuti hin barre. Mukaaf jawwee sooruun aadaa keenya miti isaan godhu agarra. Oromoon waaqumaa jecha isaaf kenne qaaluu akka qaalluu munaaga munaagee shira daban oolu dhugaa jiru naan beekaa rabbi mude egaree kan argu hayyuu qabna turre kan safuu haasa'u haqaaf kan jiraatu kan gabbaran barre. Isaan wal makanii erbeedhaaf bututtuun dhugaa ukkaamsanii lafa nu saamanii godoo meeqa jaaruun maqaa baay'isanii nu gidduu galanii hadhoo wal dhabsiisuun cabaan nu eelanii har'a isa qufaan dura isaan tundeedhaan nu jalaa jirsan.